بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. كتاب رياض الصالحين، باب فرتمي تكفى، باب تحريم العقوق وقطيعة الرحم. خجأ خن الرجراء حديث الرجل رجل قبا حديث 336. آي. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله عنه قال، وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله عنه، أبي بكر الراودي فمي نفيع بن حارث ربي سرها جالته، قال نجي أبي بكر خنيابه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجي، ألا أنبئكم، ما إذن أديسو، ما إذن هموجي، بأكبر الكبائر، دلي قدر ما إذن أديسو هي. ألا أنبئكم، ما إذن همو، ما إذن برسيسو يجورة يابو. ألا أنبئكم، ما إذن فهمو، ما إذن أديسو، بأكبر الكبائر، دلي قدر ما إذن أديسو هي، دلي قدر وارسين تادمي راسين همو. ثلاثا ثلاثة ديرة ديبي كان جيكابو بو دلي قدر ما إذن، diliin guddoo waan isin taaterraa meesanii dilii gurguddoo irraa isinii dubbadhuu jeeni bar. Qulnaa balaa yaa rasuula Allaahi, qulnaa ni jenneen balaa ee nu odeessi harkaa rabbi. Qulnaa ni jenneen balaa ee yaa rasuula Allaahi sallallahu alaihi wasallam, yaa ergaa rabbii mee nu himii jenneen jaan. Qaala ni jee ergaan rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu, al-ishraaku billaahi, rabbitti gartee sharrakuudhaaya, rabbitti qindii godhuudha, rabbi cinaa waa qabuudha. Yaa duba dilii gurguddoon abuu shirkii godhuudha, rabbiif gartee waa hila godhuudha, rabbi cinaa waan biraa yaammatuudha, rabbi cinaa waan biraa gabbaruudha je. وعقوق الوالدين، هذا أبا أوفيت متى جباتودا. اللهم اللي يكونوا دلي قدور راهي، دلي قدور راهي. وعقوق الوالدين، هذا أبا أوفيت متى جباتونيا. وكان نتهير كما ربي صلى الله عليه وسلم متكئا، وكان متكئا خجك الفتو تريا، وقا كان جوخنا جك الفتو مرة دبتا تريا، فجلس قرتيني تائقا لفاو الخيدري لتائي، فقال نجين ألا بي خاجئين خنوم اللي دلي قدور راهي، وقول الزور، رقا شبو وليبهوني في ولربه اللين قرتي خنو قبا قباتا قرتي دلي قدو خيسن لكا وامتي جين alaa quba qabaadhaa beekaa. Wa shahaadatu zuuri, ragaa cubbuu jechuudha. Ragaa cubbuu bahuun, waan hin arkin niin arke jechuun, waan hin dhageen niin dhage jechuun, ragaa cubbuu. Alla maa aksara fi zamaaninaa haadaa je'aba, waa heddummaatee zamana keessa nuti jirru kana dubbiin tuniya. وما زال يكررها، وما زال وان ديمني ارقم ربي صلى الله عليه وسلم، وما زال وان ديمني يكررها، itti deddeebi'ee dubbii tana dubbaturraa waan deemne، حتى قلنا، haga jennutti، ليته سكت، way osoo ofirraa callise, haga jennutti irra deddeebi'ee dubbate jee bar. Allah, سبحان الله. هاي. وعن ابي بكر بن حارث رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الا انبئكم، يعني سنيهم جني وديسو جني بر، باكبر الكبائر، دلي قدر رميسني وديسو جين. ثلاثا ترى سدير دي بي جيبر. قلنا بلى يا رسول الله، ايه ارقى ربي ميدلي قدر رانو جنين. قال الاشراك بالله، نجي ارقى ربي صلى الله عليه وسلم، دلي قدون ربي التواشرك ربي التكنديس شركي قراجين. وعقوق الوالدين، هذا أبا وفي متى جباتو رئيسان ديدورا يا. وكان نتير ربي صلى الله عليه وسلم متكئا، خجك الفتو تري، فجلس ديريري تايتش لفا القرتيغا، فقال نجم اللي ربي صلى الله عليه وسلم، ألا وبقى بيخا، وقول الزور يجانا من اللي رقان شبول لين دلي قدو خيسا لكا ومتي. ألا وقول الزور بيخا، هنا من اللي رقا شبو تجي دلي قدو راي. فلا وشهادة الزور، أما اللي خنو رقا شبو، جتش شبو، خجيبة ولي رخايو، kijibaan ragaa walii bahu, kijibaan wal deeggaru, kijibaan gartee kun hundinuu ragaa cubbuu jala jecha. Nama tokko saahibuma kee tokko mana kortii mana murtii dhaqee koo ragaa naa beeyi maallaqa sii kannee uumtee keesii tana kaatee deemtee akka waan bira jirtu akka inni fedhu ragaa baateef jechuudha. Aboo gartee ragaa cubbuu waliif bahuunis walirra bahuunis dilii gurguddoodha. Haya. وما زال يتوان ديمن إرقم الربي صلى الله عليه وسلم يكررها إرد الديبي دبي تندبة الروان ديمني حتى قلنا هكا جنت ليته سكتا سمالي فران شلفني هكا نتجنت إرقم الربي صلى الله عليه وسلم دبي تنرمد الديبي ما الديبي. ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور. ترى الديبي أبو جتش جبو رقا جبو jecha cubbuu ragaa cubbuu jecha cubbuu ragaa cubbuudha kun raawwatuunis dilii gurguddoodha. Zamana keessa jiru gaa maal keessa akka jiru ni gartan jara keenya gaa kunu hagana hammaatti dubbiin tuni. الذنوب تتفاوت بحسب مفاسدها. Diliin tun sadarkaan sii wal duraa duuba teessi haguma isii waa balleessitu diliin tun illee walirra guddoodha walirraas jabduudha. Amma diliirraa guddoon badduun tami shirkiidha. Maaliif haqa rabbii balleessite reesiin? Haqa Allah balleessite. Tanaaf shirkiidha diliirraa guddoon hamtuun ta shirkiidha guddoon man jirre duuba. Aayye taan haqa haadha abbaati. Taan haqa hawaasaa haqa maatii keessa bada ragaa cubbuu tana keessatti haqa hunda hawaasaa guutuu biyya keessa bada jecha. Kanaaf diliin akkanuma wal dadhabdee jechaadha bara. الترغيب في عقوق الوالدين أما اللي هذا أباه في مرو أكم مرة صداچي سودو خيزة وشهادة زور رقاج أبو كمبان أعظم الذنوب الإشراك بالله دلين قدون شركة كذا تيزا رب على أباه في متى جباتون دلي قدون جتشي أبوتي ذكرمتي حديث أنا كذا واحد دورة برا ورا فيدا من ربنا هتاسي سويا هايم. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكبائر دلي غرغد الراهي الاشراك بالله ربي تشركون دلي غرغد الراهي الكبائر دلي غرغد الراهي تمن الاشراك بالله ربي تشركون وعقوق الوالدين هذا أبا في تلؤول دلي غرغد الراهي وقتل النفس أبو غرتي لبون ما أجيس اللي غرغد الراهي واليمين الغموس أبو غرتي خخون غرتي خخون الغموس شبوس خيسا كبو إيه خخون شبوران خختن اللين أبو سن اللين دلي غرغدو خيسا لكاومتي. رواه البخاري. اليمين الغموس جتشون غني خخو شبو جتشون التي خخو يحلفها خختيا كاذبا عامدا كاذبا خجب الرت خختا عامدا خجب ترجو سبب يخو خختا تونيغا خخو شبو جاني سميت غموسا والنقرتي غموس جاني مقاسنيف سنيامنيف لأنها تغمس إسيتنا لأنها إسيتنا تغمس نشوبة الحالفة في الإذن نمدي نمخ غزن دلي خيسة شوبة آية. أنا شوبتو جاني نما أكما قرتي نمني دلي خيسة شوبة متي نمني قرتي خخودان نمني خخودان خجيبان شوبودا خخدي أكما نما دلي خيسة شوبة ميتي. أنا غموسي زنجة شوبة مجامر رافورة فرة الكبائر جيغا ودلي غرغدون راي الاشراك بالله ربي تشركون وعقوق الوالدين هدابات متى في جباتون هدابا في متى جباتون وقتل النفس يجلبون ما جيسلن واليمين الغموس من اللي خنوچو چبو غرتي خخو چبو دا غرتي خنلن غرتي دلي غرغدون راي جي قتل النفس لبون ما جيسون دلي غرغدون راي حقاتي تيوتات مليكا حق ربين لفخاي سدي سيوتات مليكا آية. رواه البخاري. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أما اللي يكون أبي عبد الله بن عاص رضي الله عنه ستجري قال من الكبائر يجعل خنوت لي غرغد الراهي شتم الرجل الربسون نمتج والديها دابا في الربسون قرتي خنو تلي غرغد الراهي. قالوا يا رسول الله يا أرقم ربي. وهل يشتم الرجل والديه؟ هاي نمني tokko haadha abbaa ofii numa arrabsa, akkamii arrabsa jedhanii gaa. Dubbiin tun dubbii ajaa'ibaati. Takkaan dhageenya waan tana nuti jiruu teenya waan akkanaa takkaan dhageenya nama haadha abbaa ofii arrabsuu jira jennaan, قال نعم, ee jeen. Yaaboo, akkamitti jennaan, namni abbaa ofii direct illee arrabsu jiraachuu baatu zaman ammaa jiraachuu ni danda'a. Haadhaa fi abbaa kee arrabsutti ammoo sababa ta'a jechuudha guddaan nama. Akkamii sababa ta'a jennaan, يسب أبا الرجل, abbaa namaa arrabsita, فيسب أباه, namni sanillee deebii abbaa kee arrabse. Idan ati maal taate bakka kanatti? Abbaa kee direct hin arrabsine, abbaan kee arrabsamutti ammoo sababa taate jechuudha. Akkuma nama abbaa arrabsetti diliin sirra deemti duuba. Akkuma nama abbaa ofii arrabsetti diliin sirra deemti. ويسب أمه, haadha namaati arrabsaa jeenni lafaa kee. ويسب أمه, kaanis ka'ee haadha isaa deebi'aa arrabsaa. Kanaaf haadhaa fi abbaan kee arrabsamuu irratti, xiqqeeffamuu irratti siituu sababa tahee jedhuba. Dilii gurguddoo irraa haadha abbaa ofii arrabsiisuun dilii gurguddoo irraa. Tana gaa social media irra dhagaa. Wannummaan ati guyyaa dhageessuu haadha tee akkas godhi, abbaa kee akkas godhi, haadha tee akkas godhi, abbaa kee akkas godhi dhageesse jecha. Hawaasni islaamaa diinsaa baratu qaba. Dilii gurguddoo wanni kun. Waan dallansuu rabbii nama fidu. Abbaa ofii akkasitti xiqqeessuun, haadha ofii akkasitti xiqqeessuun dubbii laaftuu mi jala keenya. Ijoollee teenya rabbi nu haa qajeelchu, dardara dubra keenya rabbi nu haa qajeelchu. Kun egaa wahuma gartee haasaa'uma zamanaati amma kun. Haadhaa fi abbaa ofii arrabsu nama haasaa'uma firraa ijoolleen laaftuma waliin haasooytu. Haasawa akkasii ta'e jecha. Ergamaan rabbii صلى الله عليه وسلم waa kan akka malee nuuf diinniinan jecha. Waa kanarraa akka adabatan. Haadha abbaa ofii xiqqeessuu arrabsu irraa akka adabatan. Haadhaa fi abbaa ofii arrabsuun hiriyyaa haadhaa fi abbaa arrabsuudha bar. Gaafa ati hiriyyaa haadha abbaa kee arrabsite, namni ati arrabsisan isin callisu deebisa si as kanna. Akkasitti ati kaatee haadhaa fi abbaa kee arrabsiiftee isaan xiqqeessite, namni haadha abbaa ofii akkasitti sababa ta'e akkuma nama ofii arrabseeti dilii gurguddoon lakkaawamti, diliin si jajjabduudha haaya. من الكبائر jechaan dilii guddoorraahi, dilii gurguddoorraahi شتم الرجل والديه, arrabsuun namni abbaa ofii arrabsuun dilii gurguddoorraahi. قالوا, ni jaaniin sahaabaan, يا رسول الله, ergaa rabbii, وهل يشتم الرجل والديه? Sa namni haadha abbaa ofii numa arrabsaahii jee gaafate. قال نعم, ee, ilmi namaa gartee ni arrabsa. Kunu haadha abbaa ofii arraba isaaniitti sababa ta'a jedha guddaan isaanii. يسب أبا الرجل, abbaa namaati arrabsa namtichi lafaa keetii, ويسب أباه, isaas abbaa isaa arrabsan jee. ويسب أمه, haadha namaati arrabsa, فيسب أمه, isaas haadha isaa arrabsanii. Kanaaf gartee arraba haadhaa fi abbaa isaatti isaas sababa tahee manguddoo ofirraa nagayaan teessu arrabsiisaa oolta jechuudha. Kun yaa social media kana gubbaadhaa rabbii sodaadhu siin jan. متفق عليه, بخاري مسلم odeesse hadiisa. وفي رواية: إن من أكبر الكبائر, dilii gurguddoorraa, أن يلعن الرجل, gurbaan abaaruu, والديه, haadha abbaa ofii abaaruun jechuudha yaabo. Aayyee, arrabsuun mataatii kaa'e. قيل يا رسول الله, yaa ergaa rabbii, كيف يلعن, mee akkamii abaara namtichi الرجل والديه? Akkamiin namni abbaa haadha abbaa ofii abaaraa jeen. قال, ergamaan rabbiin jeen, يسب, ni arrabsa jeen. Abaaruun kun nama arrabsumatti fedhe bara. يسب jechaan ni arrabsa, أبا الرجل, abbaa namaati arrabsa, ويسب أباه, isaas abbaa isaa arrabsaniya. ويسب أمه, haadha namaati arrabsa, فيسب أمه, isaas haadha isaati arrabsanii. Dalagaan tun diliin isii gurguddoodha, dalagaan tun diliin isii gurguddoodha. Yaa shamarran keenya, yaa dardara keenya, yaa zamana maali wanni dhagahaa jirru? Zamana haadha ofii namni arrabsu, zamana haadha abbaa ofii namni xiqqeessu keessa rabbi nu fide yaabo. Wallaahi kun akkana jagaa ergamaan rabbii qajeelfamni ni nuu kan waan biraa, lagni nuti jirrus waan biraati jara keenya. Wanni hadiisni nuun jedhu waan biraa, wanni nuti dalagaa jirrus ammoo kun waan biraati. آية وفي رواية jechuudha bar kunoo riwaayaa biraa keessatti, إن من أكبر الكبائر, irra guddoo dilii irraa hiya, أن يلعن الرجل, namtichi abaaruun, والديه, haadha abbaa ofii abaaruun dilii gurguddoo irraa. قيل يا رسول الله, yaa ergaa rabbii jaaniini, كيف يلعن الرجل والديه? Akkamitti abaara namni tokko haadha abbaa ofii, akkamitti abaara jedhi yaabotun magani. Tuni takkaan dhageenye tana yaaboo, takkaan dhageenye. Akkami namni ayyoo abboo arrabsa, akkami namni ayyoo abboo abaara jeeni baar. قال, ni jee ergaa rabbii صلى الله عليه وسلم. يسب أبا الرجل أبا نماتي الربسا جي، ويسب أباه إساس ديبيني أباسا الربسا، ويشتم أمه هذا نماتي الربسا، فيشتم أمه إساس هذا الربسانية. Kanaafuutun dilii gurguddoo irraa ajaboo haadha abbaa ofii arrabsuun. Amma haadha abbaa kee namni lafaa kee arrabsu hin jiru beek. Garuu siitu sababa itti taga. Gaafa ati kaatee haadha namaa tuyte deebisaa achiisees kannan. Haaya gaa haadhaa fi abbaa kee akkasitti arrabsuu san namni biraa akkasitti maqaa isaanii kaasee xiqqeessan. Suma sababa itti tahee yaaboo kunoo. Dubbiin tun dilii jajjabduu irraa, dubbiin tun jilii gurguddoo irraa hin jee haayyee. وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أبي محمد جبير بن مطعم رضي فمن ربي سرها جالته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اركب ربي نجي، لا يدخل الجنة قاطع، لا يدخل الجنة ججادته غنو يا أبو جنة هنسينو قاطع نمني فرا إسامر نمني رحم إسامر جنة هنسينو يا أي مع ورد رسين وجه جرابر مع زمرة الأولين جج ورد رسين وجه جنة سينو تكامو هقا بدي ساتن قوتين وسنبودا سينو جرابر يو مو حلالين تو يا جو متك ونما رحمة تفضون جروخني جيخا فالله شريعة خديو داتي تبين ساجد جبتو چوكا كان سا خناولي دلالة چكا تورو مرا چبت سن. وعن أبي محمد جبير بن مطعم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع، نمني رحم نمر نمني في مر جنة هنسينو يا هنسينو جي جنة دوبا جنة يلم جنجر جي جنة رحم والمرو جنة هنجرو نما رحم مرو جنة هنكبو يو إسان سمرا أتنو ممتنفد ملي يو إسان فراجلو وزمدا ديسوت nama si mure maxxanfadhu, nama waa si dhoowwe kanni, nama waa si dhoowwate, nama si miidhee dhiifama, ka si mure maxxanfadhu, ka waa si dhoorkateef kanniya. Yoo sadeen kana godhuu dandeesse ati nama jaba. Uummata akka gaa kanaa olitti namni beeka. Nama firraa si mure maxxanfatuu taakka. Nama waa si dhoorkeef kannuu laama. Nama si miidheef dhiifama godhu. Yoo rabbi sadeen kana walis sii qabe ati islaamummaa keessa qooda guddaa tokko qabdaa beeka. Qooda leencaa qooda guddaa tokko qabdaa. لا يدخل الجنة قاطع، أبو جنة هنسين نمن رحمه في مر جنة هنسين يا. قال سفيان وفي رواية يعني قاطع الرحم نمن رحمه مر جنة هنسين يا. متفق عليه بخاري مسلم توديس بخاري مسلم توديس يا. وعن أبي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ومنعا وهات. إن الله يجعل ربي نلته حرم عليكم إسنرت حرام قد إجرايا عقوق الأمهات. هذا أبا أوفيت متى جباتو هذا أوفيت متى جباتو هذا أوفيت دو ربي سبحانه وتعالى إسنرت حرام قد إجرايا ومن عن جيغا وأن خنو قبول كل إسنرت حرام قد إجرا وهات waan haqa isaan ta'e hin barbaaduullee waan haqa ittiin qabne barbaaddee fudhatullee sirratti gartee haraama jee. Waa awdal banaati jechaadha gartee dubra xixiqqaa awwaalullee jechaadha san zamana dur zamana jaahilummaa arabni godhaa ture. وكره لكم إذ ربي إسني جبه جرا قيل وقال قيل جأم وقال جئ قيل جأم وقال جئ جت جت يا أبو جت اللي ربي نسني جبه جرا يا أبو هاي. وكثرة السؤال كافي الدمي سلين جب ماذا وإضاعة المال أما اللي هريب اللي سوق أبينيو في بلي سل إسراف اللي طوال جنة حرامايا. متفق عليه بخاري مسلم دوديس. قوله صلى الله عليه وسلم منعا منع كان بدور كودا ما وجب عليه وان سلاسلة تركما خنو قبض دور كودا منعنا كذي منع مال جنة وان خنو قبض دور كو وان سلا خنو قبض دور كتور وهاتين مال جنة هاتين وان كا خنتين بربادو لگا وان كا خنتين ادخاته بربادو هاي هاتين جرى طلب ما ليس له وانا كان قول ان بربادو يجرى. وأوضع البنات يجون. Ey dafnuhunna fil hayaati, isii lubbuun jirtu dubra awwaaluun dhoowwaadha, haraama jechuudha. Kun egaa warra dur ummanni mushrikaa Arabaa godhaa ture. Aayye. Waqiila waqaala ni je'e ni jaamee, kanaas jette jette irraayis fagaadha. Ma'anaahu jette jetteen tun qiila ni jaame, waqaala ni je'e, kana hiikaan isaa alhadiisu dubbatuudha. Bikulli maa yasma'uhu, cufa waan dhaga'ee namni tokko dubbatuudha. Wayaquulu qiila kaza, bar akkastu jaame. Waqaala fulaanun kaza, abalu akkana je'e. Mimmaa laa ya'lamu sihhatahu, dubbiin tun dhugaadhaa kan beekne. Walaa yadhunnu, ka waan takka irraa hin hubanne. Ka sihaa waan sanillee waan takka hin qabne, ka waan takka irraa hin beekne lafumaa kaanii haasa'uudha yaa. Wakafaa bilmar'i, ilma namaatiif ni gaha. Kadiban, kijiba ilma namaatiif kijibni ni gahaafi. An yuhaddisa bikulli maa sami, cufa waan dhagahee dubbatuun diliidhaaf isaa gahaa. Kijibaaf nama kijibaa isa godhuudhaaf isaaf geesse jechuudha bara. Baay'ee. Wa idaa'atul maal jechuun tabziiruu, faffacaasanii balleessuudha. Wasarfuu, ammallee baasuudha. Fi ghayri wujuuhin, bakka silaa haqa hin godhatinitti, bakka silaa bahuu hin qabnetti aji baasuudha. Aya. Al-ma'zuuni fiihaa. Aayee min maqaasid al-aakhirati wa dunyaa yaaboo. Waan gartee hayyamni hin godhamne jechuudha. Maqaasid al-aakhirati wa dunyaa jechuun waan aakhiraa fi duniyaa itti barbaadan kan ta'in jechuudha. Akkan ofirraa namni bashannana jee bakka hin taane faa woman tattaane ofirraa horii kana facaasuun dhoowwa jechuudha bara. Watarku, ammallee dhiisuudha jechuudha, hifzihi, tiisuu. Maa imkaani hifzi, kanuma maallaqa kana tiisuu danda'u, kan silaa jabeessuu danda'u jabeessuu dhiisee balaaftuu laalee faffacaasan jechuudha. Wakasratu su'aali jechuun al-ilhaa'i, deddeebi'anii fi maa laa haajata ilayhi, waan silaa haajaa namitti hin qabne, waan haajaan ta'e silaa kadhatuudha. وفي الباب أحاديث سبقت في الباب قبله. وفي الباب، باب خنا كيست، أحاديث، حديث هدوت جرايا، سبقت، تدبرت، في باب قبله، باب إذا درت اللي حديث هدوت دبر خنا جول وكادو كحديث كحديث وأقطع من قطعك، نمسي مرني مراجع ربي الرحيم. وحديث من قطعني قطعه الله، نما نموري يا ربي موري تكا نما نموري ربي نموري جتشو خنا قرتي، حديثni akkasiillee iddoo dabree yaadu. Irra deebina hanga boodaa kan nama dhibaa. وعن ابي اياس المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله حرم عليكم، ربين حرام إسن رتي قد جرايا. إن الله حرم عليكم ججر بين سنرتي حرام قد جرا عقوق الأمهات، هذا أبا في متى جبات شريان إسلام ربين كنو سنرتي حرام قد جرايا. ومنعا، waan kennuu qabu dhoorkuudha. ومنع، waan silaa kennuu qabu dhoorkatuudha ga. Waan silaa kennuu qabu. وهات، waan haqan godhanne barbaaduudha. وأوض البنات وأدى البنات jechaan aboo gartee kunoo dubra awwaaluu, dubra jiraa lubbuun jirtu awwaaluudha jee aboo. Saabaan akka ture ka osoo islaamaan duratti hoggaa ijoolleen dubraa amata xiqqoo ol kakaatee isiin miilaan deemtee jabaatte, naannoo naadhee jeeniituma naannoo dha'ee qaama dhiqanii fi urgeessanii tolchanii harka qabee deemee boolla kana qotanii jirtuma tan akkasitti akka waan aybiin isaa mana kana keessa dhalattee, qaanyii wahii, safuu wahii mana isaa seenteet, akka waan najisni wahii mana seenteet, intaluma isaa dhalatte, intala bareedduu haadha abbaa jidduu halaaliin takka ilmoo silaa bareedduu isaan jidduu baate tana akka waan rakkoo wahiitti ilaalanii, akka waan musiibaa wahiitti ilaalanii ijoollee dubraa jirtu awwaalu ture arabni kun dubra. Wallahi ijoollee duraatti awwaalu turan. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa osoo warra ajjeese hin gaafanne, sa maaliif isin ajjeesa yaa ijoollee jaanii ijoollee sana gaafatan jaan isaan xiqqeessuudhaaf. Kanaaf Aayee. وكره لكم، إذن نجب ربين قيل وقال، قيل نجام، وقال نجي نجام جي نجام جام نجام جام نجام جان جانير اي جان أكل زاني أكنا جان أكنا جاني والجلاقة والجبر. وكثرة السؤال، كافي قرتي غنو هدوم سوليا فنقا كافي تشريعة إنما الدين برده أصلا دين سؤال انتاني چارا. وإداعة المال، أما اللي هوري وفي بلي سولين قرتي وان ربين حرام قديا. متفق عليه، بخاري مسلم توديس. قوله صلى الله عليه وسلم منعا جتشون، أمو waan kennuu qabu dhoorkatuudha. Haye, معناه hiikkaansaa منع dhorkatuudha ما وجب عليه waan isirra silaa dirqamaa kanu qabu dhorkatuudha manciinis. وهات طلب barbaaduudha ما ليس له waan inni haqan godhatin barbaaduudha. Haya, وأوضى البنات jechuun وأوضى البنات dubra xixiqqaa lubbuun jiru awwaaluudha. دفنهن awwaaluudha في الحياة jiruudhaan awwaaluudha, ta'isii lubbuu qabdu awwaalu ijoollee tunilleen haraama. قيل وقال ja'ame ja'an jette jetteenis haraama. Tanirraa illee Rabbiin nu dhoowwe jechuudha. معناه hiikansa الحديث dubbatuudha بكل ما يسمعه cufa waan dhaga'e dubbatuudha. فيقول ni ja'a قيل كذا akkanaatu ja'ame. وقال فلان ni je'e abalu كذا akkana je'ee ja'an jeebar. مما لا يعلم صحته waan dubbiin tun dhugaadhaa saatu addan beeyne ولا يظنها qawmaata keessaaf addan beeyne addaan hubatini akkanuma ofirraa ka'ee haasawaaya. وكفى بالمرء ilma namaatiif ni ga'a كذبا gartee gama kijibaati أن يحدث odeessuun بكل ما سمع cufa waan dhagee odeessuun dilirraa takka ammoo kijibarraa isaaf gahaaya. وإضاعة المال horii balleessu jechuun تبذره ay faffacaasanii balleessuudha. وصرفه kennuudha في غير وجوه المأذون bakka silaa baasuun hin hayyamamnetti baasuun في أي من مقاصد الآخرة والدنيا gartee bakka silaa aakhiraa fi addunyaan itti hin qajeelamne, bakka silaa waan aakhiraatii fi ta duniyaatiif itti hin akkanuma firaa bilaash bobaasuu qaba. Aakhiraaf jeen baafne, duniyaa isaatiif jeen baafne. Yoo amma namni qumaaraaf jee baase akkam geemaan taphadha jee ammatu geema TikTokii kana fa'aa amma mee amma maallaqni maaliif ba'a? Horiin bakka silaa hayyamame qofatti ba'a. Horiin bakka hin hayyamamin irratti bahu hundinuu guyyaa qiyaamaa irraa gaafatame. Geema TikTokii kana kafalee warri asii gartee kunoo waa bittanii hadiyyaa walii kan kana jiratti geema qumaara san irratti guyyaa qiyaamaa Rabbiin irraa isin gaafataa yaadu. Amma namni gariin 300 ka'ee leenca bitee nama erga TikTok kana gubbatti. Haaya. Leenci san doolaara 300. Doolaara 300 sifra ammaa hawaalatti hin ergineef. 60% jaraa fudhataa bara. 300 irraa yoo kam xiqqaate 160, 170 jaraa fudhata, isaaf dhibbaa fi wayii kannan. Haaya. Kara biraatiin Chaayinaa, mootummaa Chaayinaa guddisuu jiran jechuudha. Kaampaanuma Chaayinaatiin nyaachisuu jiran jechuudha. Warra achirratti kaa geema taphatee maallaqa achii walii kan. Ka doolaara 1000 fa'aa achirra walii erguu jira. Cinaa ol Chaayinaa fudhata, cinaa kan gurbaa kana jechuudha silaa geema taphatu kanaaf. Kun hundinuu bakka silaa shari'aan itti baasutti hayyama gootee miti jechuudha. وترك ammallee dhiisuudha حفظه gartee tiisuu مع إمكان الحفظ osoo gartee horii kana tiisuu danda'u tiisuu dhiisuun horii faffacaasu raaya. كثرة السؤال الإلحاح فيما لا حاجة إليه waan silaa haajaan qabne deddeebi'anii kadhatuudha bar itti deddeebi'anii. وفي الباب أحاديث سبقت في الباب قبله حديث الدود بابا مدراتي دبر كحديث وأقطع من قطعك أبونا من أمر ربني مرة كان من رحيم أمر ربني مرة. وحديث من قطعني قطعه الله نمن أمر ربني مرة حديث جوفا حديثنا كان الدود دبرجة. إن شاء الله درسي تني تأرات كتاب رياضة شبرت أمني برو باب فضل بر أصدقائي، باب فضل بر الأصدقاء، أصدقاء الأم والأب والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه خجو إن شاء الله والورد ديمنا. وجزاكم الله خير الجزاء وصل اللهم وسلم على نبينا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.